Dhaggeeffatoota keenya kabajamoota, akkam jirtan? Eegan nagaa isin gaafadhe, wannin isiniin je'u shariixa takkaayuu kaasaa kana keessatti kitaaba sharxii Abuu Shujaa je'amu kan fiqhii Shaaficiidhaa keessatti beekamaadhatan isiniif Afaan Oromo'ootin waraaba takkaayuu diba yoo Rabbi jedhe. Namni barreessee qooqa isaatin isinii dubbisu Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Mummayyi'aati. Itti dhiyaadhaa. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Duree eegan maqaa Rabbiitin jalqabee, rahmata Nabi Muhammadii fi aalii isaanitii fi asaabaa isaanirratti buuse, wannin je'u kitaabni kun kitaaba waan baratuu isarraa hafiinsi hin jirre nuu addeessu, tawxiida fi fiqhi'ii fi adaba islaamarraa. Kitaabni kun Qur'aana fi hadiisa fi ijmaa'a fi qiyaasarraa fuudhame. Namni waan isa keessa jiru beekee itti dalage dhugumaan amrii diin Rabbii kan irraa hafiinsi hin jirre barate. Dhugumaan Rabbiin waan gaarii isaan fedhe. Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, akki jedhe: "Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, yufaqihuhu fi ddiin." Ma'naan isaa Rabbiin nama khayrii isaan fedhe fiqhii islaamaa isa barsiisa jechu. Fiqhiin bakka lamatti qoodamti: fiqhii guddo'oo fi fiqhii xiqqoo. Fiqhiin guddoon waan Rabbiif wajjabuu fi waan isarratti dhoowwamuu fi waan isaaf gayu nama barsiifti. Ammallee waan ergamoota isaatiif wajjabuu fi waan isaanirraa takkaa isaanirratti dhoowwamuu fi waan isaaniif gayu hunda nama barsiifti. Takkaa fiqhii guddoo jechuun haqa Rabbiiti fi haqa ergamoota isaa beeku, waan Rabbiin nuu odeesse hunda dhugoomsu. Fiqhiin guddoon tun aqiidaa yookaa tawxiida je'amti. Fiqhii tana keessatti ulamaan mazhaba haqaa wal hin dhabne. Ammoo fiqhiin xiqqoon waan akkaataa ibaada'aa nama barsiisu, akka itti salaatan, akka itti xahaaratan, akka itti zakaa baafatan, akka itti soomanan, akka itti hajjii godhan, akka itti bitanii gurguran, akka itti fuudhanii heerumsiisan, akka itti nama yakke qixaaxan, akka haqaan dubbii nama jiddu'utti laalanii muran. Fiqihiin kan kanaa fi kan birallee nama barsiiftu Qur'aana fi hadiisa fi ijmaa'atti irkattee. Fiqhii xiqqoo keessatti ulamaan islaamaa wal ni dhaba. Waan daliila fiqhii xiqqo'oo keessa Daliilli ma'naa hedduu qabu akkaan jiruuf jecha. Duuba namni ijtihaada dandayu ma'naa hedduu sanirraa kan isaa mul'ate qabata. Namni biraatis waan ma'naa daliilaa sanirraa isaa mul'ate qabata. Kan ma'naa namni biraa qabate hin tayuu hin yaanne. Sababaa kanaaf jecha mas'alaa takka keessatti yaanni ulamaa'iidhaa wal dhaba. Tanaaf jecha fiqhii xiqqoo keessatti mazhabni hedduun argama. Zamana asaabaa nabirraa qabee hanga ammatti haa tayuu ummanni islaamaa ar'a mazhaba afur qofarratti Rabbi ibaada. Mazhabni afran sun tokkoffaan mazhaba Abii Haniifa'aati, lammaffaan mazhaba Maalikii, mazhaba Maalikiiti, sadaffaan mazhaba Shaafi'iiti, afraffaan mazhaba Hambali'iiti. Hundinuu haqaa yaadan. Islaamni mazhaba tokko ammallee yaada nama tokkoo keessatti hin dhumuu beekan. Haa tayuu namni hundi mazhaba biyya isaanii keessatti irra heddu'uuti qabatan, akka ummanni isaanii ibaadaa keessatti harka tokko tayuuf jecha. Fakkeessa'aaf ummanni Turki'ii, ummanni Afgaanistaan, kan Baakistaan mazhaba Abii Haniifa irratti Rabbi ibaadan. Ummanni Soodaan, kan Liibiyaa, kan Tuunus, kan Maghrib, kan Jazaa'ir, kan Neejeeriyaa mazhaba Maalikirratti Rabbi ibaadan. Ummanni Habasha'aa, Oromiyaa, Afar, Soomaali'ee, Jibuuti'ii, Keeniyaa, ummanni Habasha'aa kan biraa hundi, ummanni Yaman, ummanni Misraa, Iraaq, Shaam, Khaliijaa, ummanni Malaayo'oo, ummanni Singaafoora'aa, ummanni Indonoosiya'a, kan Maliiziya'a hundi mazhaba Shaafi'iidharratti Rabbi ibaadan. Ammoo ummanni Su'uudi'ii mazhaba Hambali irratti Rabbi ibaadan. Akkaataa ibaada'aa keessatti wal dhabuun waan islaama miidhuu miti. Sun waan Rabbiin ijtihaadan karaa godhe. Tanaaf jecha ummanni tokkummaa ifii eeggatu mazhaba tokko qabatuun waan irraa hafiinsi hin jirre, akka harka tokko tayanii Rabbii isaanii ibaadan. Kan mazhaboonni biraa baaxila jechaa hin yaanne. Tanaaf jecha nama mazhaba tuqu ifirraa eegan. Akkasuma nama mazhaba guddaa warri biyyaa dantaa tokkumma'aatif qabate tuqu ifirraa eegan. Maalif ummanni ibaadaa keessatti wal dhabu, siyaasaa keessatti wal dhabuun waan irraan oolle. Ummanni masjida keessatti wal lolu, karaa keessatti wal loluun waan adi. Mazhabni afran aqiidaa keessatti yaada tokko irratti jira. Sun Aqiidaa Ahlussunnati Waljamaa'aadhati. Kitaabni aqiidaa mazhaba afranii addeessu matnii aqiidaa Xahaawi'iiti fi kitaaba akka isi'iiti. Duuba kitaabni kun gama tawxiidatiin aqiidaa mazhaba Islaamaa afranirratti kaayame, ammoo gama fiqhi'iitin mazhaba Shaafi'iidharratti kaayame. Namni kitaaba kana yookaa kitaaba akka isaa qara'ee yookaa dubbisee itti dalage dhugumaan Qur'aana fi sunna'aa fi ijmaa'a fi qiyaasatti dalagee karaa qajeelaa deemee ibaadaa guutuu Rabbi ibaade. Namni mataa isaatin Qur'aana fi hadiisa fi ijmaa'a fi qiyaasarraa hukmii yookaa heera fudhatuu hin dandeenye mazhaba afran dubbannerraa tokko qabatuu qaba, akka ibaadan isaa fayyaa isaaf taatu. Namni beekkomsaan male'etti waa dalagu dalagaan isaa fayyaan taatu. Rabbiin wanni ummata Islaamaa itti ajaje waan hin beeyne warra beeku gaafatuu. Irra caalan nama waan wallaalan gaafatanii ulamaa'ii mazhaba afraniiti. Isaan ummata Islaamaa waa barsiisu'uuf, akkaataa ibaada'aa isaan garsiisu'uuf hedduu jaatanii godhan. Rabbiin isaanirraa haa jaalatu. Duuba waan ummanni keenya mazhaba Shaafi'iidharratti Rabbi ibaaduf jechan kitaaba Abuu Shujaa'a je'amu kan mazhaba Shaafi'iidhaa keessatti beekama'a afaan Oromo'otti deebisee ummata keenyaf dhiyeesse. Waan irraa ir'ate itti ida'uudhan wajji. Rabbiin warra irraa fayyadamu isaan haa godhu. Ammallee Rabbiin warra afaan Arabaa hin beeyne kan maqaa hadiisatiin fiqhii Islaamaa tuqee yookaa mazhaba Shaafi'ii nama jibbisiisee fuqahaadha fi ulamaa'iidha fi ummata addaan muree ummata wallaalatti hambisan isaanirraa haa qabu. Isaan fiqhiin hadiisa qofaa mitii, fiqhiin Qur'aana fi hadiisa fi ijmaa'a qiyaasarraa fuudhamtee hin beekani. Ammallee akka namni fiqhii Shaafi'ii kan ulamaan keenya fatwaa godhuun kaaye, Imaamun Nawawii abbaa hadiisaa, abbaa Riyaad, abbaa arba'iinaa taye hin beekani. Akka namni fiqhii hin beeyne qaadii tayuu hin dandeenye hin beekani. Rabbiin fiqhii diin keenyaa nu barsiisee kheyrii addunya'aa aakhira'aa nu haa argachiisu. Nagayaan jiraadhaa, waan feetan argadhaa. Muhammad Rashaad Abdullahi Muummayyaa Umar Carcar.